Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo App? Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras naga'u. Daawwattoota kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti haala salphumatti bilbila keessan siistama laaptooppii irratti deebiftanii fayyadamuu dandeessaniin isin barsiisa jechuudha. Akkuma asirratti amma argaa jirtan jechuudha. Bilbilli kiyya kun guutumaan guututti siistama laaptooppii deebi'ee, siistama bilbila irraa guutumaan guututti deebi'ee jira jechuudha. Siistamni bilbilaa irraa badee laaptooppitti nuuf jijjiiramee jira jechuudha. Siistamni bilbilaadhaa yoo isin nuffisiise jechuudha, feature kana fayyadamtanii jechuudha. Siistama laaptooppiillee waan garagaraadhaa itti baruu dandeessan jechuudha. Akkuma asirratti amma argaa jirtan jechuudha. As keessa waa baay'eetu jira jechuudha. Akkuma laaptooppii san jechuudha. Asirra waa hedduutu jira. Fakkeenyaaf asirraa osoo galtan jechuudha. Featureoota hedduutu jira jechuudha. Kana hunda kan keessaa kan isinitti tole download godhattanii itti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Siistama hedduutu jira. Guutumaan guututti jechuudha. Bilbilli kun amma siistama laaptooppiitti deebi'ee jira jechuudha. Yoo haala kanaan bilbila keessan guutumaan guututti siistama laaptooppiitti deebiftanii, siistama laaptooppii keessa jiru waan tokko tokko, waan laaptooppii kana keessa jiru baruu yoo barbaadan jechuudha. Haala kanaan salphumatti bilbila keessan siistama laaptooppii irratti deebiftanii waan tokko tokko ilaaluu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf guutumaan guututti jechuudha, siistama laaptooppii deebi'ee jira jechuudha. Kun amma akkuma asirratti argaa jirtan notificationiin isallee wanni hundi isaadha jijjiiramee jira jechuudha. Akkuma nama laaptooppii fayyadamuu jechuudha. Wantoonni garagaraadha, wantoonni laaptooppii keessa jiran jechuudha. Baay'eetuun kana keessa jira jechuudha. Asumarratti waa'ee laaptooppii waan tokko tokko baruu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf amma as keessa waa baay'eetu jira jechuudha. Siistama hedduutu jira jechuudha. Siistama kana keessa isinitti tole jechuudha. Asumaan install kajoo kana dhootanii fayyadamuu dandeessan jechuudha. Egaa daawwattootan kiyyaa, viidiyoo kana akkuma ilaaluu eegaltanii like gochuudhaan jalqabaadha. Nutis akka waan babbareedaa, waan gaarii, waan yeroo hunda isin fayyadan barbaannee isiniif post goonu jechuudha. Like fi share gochuudhaan nu jajjabeessuu qabdanii. Hayyee daawwattootan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa, barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana click godhaadha. Achi booda all kan jettu irra kaayyadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'ee dargee kan irraa fayyadamu like godhaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan afaana turaan hordofaan isiniin jedha. Hayyee daawwattootan kiyyaa, liinkii aappii bilbila keessan gara kompiitaraa yookiin gara siistama laaptooppiidhaa isiniif deebisu kana description box viidiyoo malaalaa jirtan kana jalaan isiniif ka'a. Akkasuma koomentii awwalaa jalaa illee isiniif hin ka'a jechuudha. Yeroo koomentii barreessuudhaaf seentan bakka koomentii sana irratti awwala irratti ni argattu jechuudha. Akkasuma description box viidiyoo malaalaa jirtan kana jalaa isiniif hin ka'a jechuudha. Description box jechuun warroota BNF qastee kana irratti yookiin barreeffama irratti yoo click gootan liinkii arma jalaa ni argattu jechuudha. Liinkii arma jalaa argattan kana irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Hayyee daawwattootan kiyyaa, liinkii irratti yeroo click gootan haala kanaan Google irra isin fida jechuudha. Asol irratti jechuudha, michuujobs.com kan jedhamu irratti yeroo tokkoof click ni gootanii. Achi booda xiqqoo obsaan eeggattu. Hayyee daawwattootan kiyyaa, achi booda asirratti icon search ni jirti jechuudha. Achirratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search irratti jechuudha, TV jettanii barreessitan jechuudha. Qubee taa fi vaa qofaa barreessitanii achi booda search goosiftanii. Achi booda xiqqoo obsaan eeggattu. Achi booda haala kanaan isiniif jechuudha. Suuraa arma jalatti argitan kana, suuraa bilbila siistama laaptooppii irratti jijjiirame kana irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda aappii gad buufachuudhaaf hanga dhumaa gad deemtu jechuudha. Asumarra suuta gad deemtu. Gaduma deemtu jechuudha. Gaduma deemtu. As jalatti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii bakka kana tuqaa buufadhaa kan jiru jalatti download kan jettu ni jirti jechuudha. Download kana irratti yeroo tokkoof click gootaniiti aappii gad buufattanii. Achi booda aappii yeroo buufattanii irra galtan jechuudha. Haala kanaan bilbilli keessan alaatul siistama kompiitarratti guutummaan guututti isiniif jijjiirama jechuudha yookiin siistama laaptooppitti jechuudha. Haala kanaan guutummaan guututti featureoonni isa keessa jiran guutummaan guututti featureoota laaptooppii keessatti argattan hunda as keessaa argachuu ni dandeessan jechuudha. Akkasuma siistama laaptooppiidha irratti baruu dandeessan jechuudha. Waa hedduutu as keessa jira jechuudha. Settingiin isaadha guutummaan guututti jijjiiramee jira. Akkuma asirratti isinitti agarsiisa jechuudha. Guutummaan guututti jijjiiramee jira jechuudha. Asirrama PC kanarra yoo galle haala kanaan siistamuma laaptooppii irratti argaa turte san argatan jechuudha. Siistamuma san fayyadamuu ni dandeessan jechuudha. Waa garagaraatu as keessa jira. Itti aanuudhaan kunis akkuma asirratti isinitti himee waa hedduutu kana keessa jira. Kan isinitti tole, yaani wallpaperii isaadha jechuudha, kan isinitti tole buufachuu dandeessan jechuudha. Timeii isaa kana wallpaperii isaa barbaaddanis asirra dhootanii waa hedduutu as keessa jira. Akkuma asirratti argaa shabakatuun dadhabaa xiqqoo na bira malee alaatuu lifna isinii baasa jechuudha. Kan isinitti tole jechuudha, kana keessaa filachuu dandeessanii. Waa hedduudha, waan babbareedaa, waan hedduu takka namatti tolu of keessaa qaba jechuudha. Haala kanaan salphumatti bilbila keessan siistama laaptooppitti yookiin siistama kompiitaraatti jijjiirtanii waan tokko tokko irratti baruu dandeessanii, akkasuma fayyadamuu ni dandeessanii isiniin jedha. Egaa daawwattoon kiyyaa, isin gara jettan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa kan har'aadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu dagatinaadha. Akkasumas viidiyoo kana namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like, share waliif godhaa jechuudha. Likeii fi share gochuun isin kaffachiisu jechuudha. Nuyi fi jajjabina, akkasuma namallee akka argu gootaniiti namallee faayiddan jechuudha. Kanaafuu viidiyoo kanaan like gootan malee bira hin darbinaadhaan isinin jaa. Barumsa birootti nagoolti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.